Waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa zoonilee waraanaa cufa keessatti injifannoowwan jajjabduu gonfachaa jiraachuun barame. Humni faashistii lola wabboo kana dura dhaabbachuu dadhabes uummata nagayaa fi manneen waaqeffataa gabaa keessatti haleellaawwan qilleensaa fudhachaa jiraachuun barame. Abdii fi gaaddisni saba Oromoo waboon tarkaanfii gugubduu ergamtoota sirna minilik irratti fudhachuun bahaa Shaggar keessatti itti fufee jira. Urjiiwwan ilmaan sabaa waboon 1/2022 ganame irraa qabuun aanaa Boosat Gandasiifaa jedhamu kan bulchiinsa magaalaa Adaamaatti dhiyoo taate keessatti tarkaanfii laaleessaa waraana faashistaa Abiy Ahmed irratti fudhatu jabeessuun waraana diinaa hedduu ajjeese garii madeessee jira. Poolisiin federaalaa lama magaalaa Gimbii irraa wabjii harka kennache. Laaffachaa fi kufaa deemaa jiraachuu murna bilisaganaa kan hubatan ilmaan Oromoo miseensa waraana bilisaganaa ta'uun sirna cubbuu fi yakkamaa kana tajaajilaa turan sirnicha ganuun gochaa waraana bilisummaa Oromootti harka kennachaa jiru. 16/2022 miseensotni poolisii federaalaa murna bilisaganaa lama qawwee AKM 2 boombii harkaa 2 rasaasa AKM 200 fi 86 waliin murna Abiy Ahmed aangoo irra tursiisuuf lubbuu ilmaan hiyyeessaa fixaa jiru ganuun wabootti makamanii jiru. Poolisootni federaalaa kun turtii sagalee qeerroo waliin taasisaniin humnaa fi gowwoomsuun qe'ee isaanii irraa qabamanii leenjii fudhachuu himuun har'a ammoo lola isaan hin ilaallannetti Oromiyaa fi Tigraay keessatti lubbuun hiriyootan isaanii hedduu dhabuu dubbatanii kanaafis jedhan poolisootni kun. Nuti murna sirna minilik dur deebisuuf Oromoo fi Oromiyaa balleessuuf hojjechaa jiruu diina Oromoo waliin hin dalagnu jennee baaneeraa jedhan. Kana booda waan danda'amuun akkaataa qabsoon Oromoo gaafatutti cinaa ni dhaabbannaa erga jedhanii booda ilmaan Oromoo miseensa waraana bilisaganaa ta'anii sirnicha tajaajilaa jiran cufti qawwee isaanii qabachuun gara gooticha waraana bilisummaa Oromootti makamuun sabicha bilisummaa gonfachiisuu qabu jechuun dhaamsa dhaamaniiru. Haaluma kanaan gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa 1/2022 godina Booranaa Ona Moyyaalee Gandamuu fi Ambootti weerartuu adabuun du'aa fi maduun maraache hidhannoo hedduu galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof gochuu danda'eera. Gootichi abdii sabaa waboon zoonii giddu galeessaa kaaba Shaggar Ona Darraa keessatti 13/2022 magaalaa Masqalii itti seenuun tarkaanfii laaleessaa humna diinaa irratti fudhateen hedduu du'aa fi maduun adabuun qabeenya diinaa hedduus galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof oolchuu danda'eera. Anyeega akkuma atuu kaasuudhaaf yaaltee sadaasa shan eegon bilisummaa Oromoo akka jaalmiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo hojjeta olaanaa abaawwaboo waliin ta'uudhaanii laftii eegda baasetu jira, laftii laftametu jira, laftii sana keessatti uggura daandiitii fi uggura gabaatu laftame. Kun egaa kan inni barbaachisee fi mootummaan sirna kanaa sirna garboomfataa kanaa uummata keenya nagaa bakkoota garaagaraatti magaalaa dooniidhaan meeshaa sagalee hin qabneen yeroo nuti areenaa keessa jira. Kan ammoo kan inni gochaa jiru bakkoota namni keenya walitti qabamee jiru manneen barnootaa dhaabbilee fayyaa garaagaraa akkasumas gabaa guyyaa gabaa gaadeetidha. Mootummaan kan inni aleellaa kana raawwataa ture kanuma faana dha'uudhaanii qeerroon bilisummaa Oromoo sadaasa shan 2022 itti baaseen uggurri gabaa namni kamiyyuu akka hin socho'u gabaa kamiyyuu akka hin deemne daandiin akka citu daandiin garaagaraatti akka hin citu laftees ture. Laftii kana keessatti hojiirra oolmaansaa kumaa tufaafee Oromiyaa bakkoota garaagaraatti hanga ammaatti illee laftiin sun guyyaa shaniif faaturutti laftame. Laftii sana keessatti guyyoota jedhame sana keessatti haala milkii gaariidhaan kan inni itti jiramu ammallee kan itti fufamee jiru. Daandiin bakkoota garaagaraa Oromiyaa bakkoota garaagaraa keessatti illee hammallee haga ammaatti illee kan hin banamne jechuudha kan inni jiru. Hojiirra oolmaansaa haaluma bareedaadhaa fi haaluma namatti toluunidha kan hawaasni illee irratti hirmaataa ture jechuudha. Ayyee galatoomi mee bakkoota biraatti immoo gaa irra caalaa gara baa Oromiyaa kibba baa Oromiyaa illee egaa haga tokko uggurri daandii kanaa moojoodhaa fi magaalaa qooqa gidduutti mudatee ture hojiirra oolee ture. Garuu gara baa Oromiyaa fa'itti odeessa qabnuuni gara
addelle kaase dandin karagara mulata tifudatu jechun anolishan natifakata gara sanarra kanjiru kaninana ka baddanno gurawa kurfa calle kanen jedamani gara dandi sanan kan fudatu len cufame ture aga humni motumma bakka sanatti bubbaye humnaan bansi sutti odeessi jedhamu tureera. Bakka sanatti guutummaatti akkamiin milkaa'uun dadhabame, maaltu irratti hojjetame, maaltummoo hanqinni uumame jettee yaadda? Ayyeega, akkuma tuufaafee baa Oromiyaa qofti hundaan akkuma walii galaatti bakkoonni itti milkaa'ame guddaansaa irra guddaan waraana waliin waraana bilisummaa Oromoo waliin waan hojjetamee fi milkii gaariin argameera. Saa Oromiyaatii fi bakkoota garaagaraa akkasumallee giddu galeessa kanatti bakkoota guutummaan guutuutti harka dheereffatamee hojjechuun dadhabametti wanti adda godhe yookaan wanti bakkoota gaanirraa adda deemse tokkollee hin jiru jechuudha. Garuu sochiin waraana keenyaa bakkoota akkas akkasiitti bakka waraanni keenya keessa of tursuu hin dandeenyetti uggura daandii kana warroonni sirna kana eegsifna jedhanii bobbaafamanii uummata nagaa dararuudhaan daandii cufamellee akka inni banamuuf dhiibbaa gochaatidha kan isaan turanii. Namoota dubartoota ulfa dabalatee daa'imman shamarran mana yaasanii humnaan reebanii yeroo isaan itti daandii barsiisaa turan ture jechuudha. Bakkoota dhuunfatamee waraanni bilisummaa Oromoo dhuunfatee kan jiru keessatti garuu waan kana gochuus hin danda'anii haga ammaatti itti milkaa'an. Maaliif nama manarra deemanii yaasanii deemaafi daandii kana banaa jechuus hin danda'amu. Kana keessatti waan hin tuquu barbaadu waajjiroonni mootummaa garaagaraa fakkeenyaaf akka gara lixa kanatti yoo ilaalte gara lixa Oromiyaa kanatti yoo ilaalte daldalli kamillee deemaa jiru jechuudha. Suuqiin kamillee cufaadha. Namni kamillee sadarkaatti mana amantaallee deemaa hin jirretu jira. Daandiin hunduu gugurame namni. Uggura sanarraa haala milkiifamuun deemaa jira jechuudha. Bakkoota akkuma tuufaafee baa Oromiyaa, bakkoota giddugala Oromiyaa kanatti, bakkoota garaagaraa kanatti hanqinoonni akka kanatti kan mudatan kan taasisee dhibee biraan hin jiru, rakkoo biraan hin jiru, waan mootummaa gara sanatti harka caalu waan qubsama godhatee waan jiruu fi uummata nagaa dararee dubartoota mana yaasee shamarran manaa yaasee yeroo inni daandicha bansiisaa ture kanuma rakkoon jiru malee wanti tokko hin jiru jechuudha. Ayyee galatoomii dhimma kana asuma irratti gabaasee gara dhimma biroo tokkotti yoon darbu ajjechawwan Oromiyaa keessatti jumlaadhaan raawwatamaa jiran sirna abbaa irreetiin tuqxee turte iddoo garaagaraatti kanneen lixa shaggar aanaalee akka meettaa walqixxee aanaa cobii baha wallaggaa aanaa nuunnuu qumbaa aanaa waamaa galuu akkasumas lixa wallaggaa keessatti aanaalee akka mandii qilxukaarraa aanaa boojii birmajjii najjoo akkasumas giddugala Oromiyaa baha shaggar aanaa fantaallee boosatti kaaba shaggar keessatti illee aleellaan diroonii kun jabaatee adeemsifamaadha kan jiru ammallee odeessaa sagaleen qeerroo qabuunii teknishaanonni magaalaa itti dhiyoo jiranirraa qophii hunda xumuranii bakka barbaachisaa ta'etti aleellaa jajjabaa raawwachuudhaaf qophii ta'uu isaaniiti. Aleellaan kun irra caalaa uummata nagaa irratti kan qiyyaafatu, kan aarsaa guddaa kaffalaa jiru, kan dhumaa jiru jumlaadhaan uummata nagaa yookiin uummata hidhannoo hin qabnedha. Garuu akka mootummaan jedhutti yookiin sirni kun jedhutti tarkaanfiin kan irratti fudhatamaa jiru waraana bilisummaa Oromooti jedhee ibsuuf yaala. Isin dhugaa kana ifa baasuudhaaf addunyaatti ibsuudhaaf bakka isaanii bakka namoonni kun itti humna mootummaa kanaan aleelaman maqaa isaanii, umurii isaanii, saala isaaniitiin wanti walitti qabattanii akka gabaasaatti qaama ilaallatuuf yookiin qaama idil addunyaa dhimmi kun yoo dhaga'e tarii gurra argachuu mala jettaniif waan qopheessaa jirtan qabdu. Eegaa haa ta'u waa baay'ee irraa dubbatteessa.
akkuma injee dura dhufuudhaaf yaadetti mootummaan kun sirna kana tursuudhaafi sirna bulchaa kana tursuudhaafi waraan mootummaa Oromoo lola lafootiin dadhabee yeroo inni uummata nagaa magaalaa keessatti bakkoota namni baay'inaan argamutti gabaa garaagaraa dhaabbilee fayyaa garaagaraa mana barnootaa keessatti yeroo inni aleellaa gaggeessaa jiru jiraa jechuudha. Aleellaa kana keessatti namoonni hedduun namoonni nagaa hedduun lubbuun isaanii darbaa hidhataa jiru. Daa'imman jechuurraa haga maanguddootaatti haga dubartoota ulfaatti haga obbolaan haga manni cufamutti dhuga'aa hidhataa jiru jechuudha. Aleellaan kun akka mootummaan jedhutti aleellaa aleellee wanta operationii gaggeessine keessatti yeroo inni milkii milkaa'aa jirrutu jira jedhee yeroo inni dhaadatutti jira jechuudha. Uummata nagaa rukutee uummata nagaa gabaa keessatti aleellee. Mana barnootaa aleelee yeroo inni fakkee dhufu jiraa jechuudha. Hatni jiru waraana bilisummaa Oromoo lolaan waan dadhabee fi uummata nagaa magaalaa keessa jiraatu mana barnootaa keessatti daa'imma isaa barsiifatu aleelaa jiraa jechuudha. Nagaa hawaasa idil addunyaa kanatti beeksisuudhaaf dhaabbilee idil addunyaa garaagaraatti beeksisuudhaa fi akka jaarmiyaa qeerroo bilisummaa Oromootti waanti hojjetamaa jirutu ni jira. Inni guyyaadhaan isinillee kunoo iyyaa oolchuu haga humna keessanii hawaasa kana barsiisuudhaaf qophaa'udha. Amma akka jaarmiyaa qeerroo bilisummaa Oromootti guyyaa irraa kan labsame guyyaa dungoo qabsiifannaa biyyoolessaa jedhamu labsameetidha kan jiru kun uummata idil addunyaa keessa jiran uummata Oromoo biyya alaa biyya keessa jiran qeenxeedhaaf akkasumas danoomaan waan gochuu danda'an. Namnu bakka deemutti lafa jirutti eegamtoota kana yaadachuudhaan uummata dirooniidhaan aleelamaa jiru kana yaadachuudhaa fi guyyaa sadaasa 13 bara 2022 guyyaa har'aa kana labsi labsamee jirutu jira. Kun ammoo miseensonni seeraa bilisummaa Oromoo uummanni Oromoo bakkoota garaagaraa jiran mana isaanii keessatti shaamaa dungoo qabsiifachuudhaanii. Warroota nagaa mootummaa sirna nama nyaataa kanaan aleelamanii waan lolawoota wareegaman kana yaadachuudhaa fi guyyaa addaa jedhee sadaasa 13 kana labsee jiraa jechuudha. Labsiin kun hojiirra oolaa jira. Haga odeessa qabnuttinis bakkoota garaagaraa Oromiyaa keessas Oromiyaan alas biyyoota addunyaa garaagaraa keessas namoonni waamicha kanatti hirmaatanii waamicha kana bakkaan ga'uudhaaf hojjetaa jiru. Namoonni egaan waamichi kun kan inni dhiyaate nama qoodee nama amantaadhaan qoodee yookaan siyaasaan qoodee miti. Namni kamiyyuu Oromoo ajjeefamaa jiru kanaaf uummata nagaa ajjeefamaa jiru kanaaf bakka jirutti uffata gurraacha uffatee mana isaa keessatti dungoo qabsiifachuudhaan maatii isaa waliin yaadachuu danda'a jechuudha. Qofaa isaallee taa'ee yaadachuu danda'a.